isi abu mali galgala na gubdi namni yoo alaa deemee dhufu haadha manaa kootii jedhee gammachuudhaan itti gala inni kun yoo deemee dhufe utuu siree biraan ga'e inni akkasitti ol qabee lafa rafa ani amma yoomittiin kanaa gowwumaa miira dhiirummaan qabu jechuuf qaba durna beeka gaafa walitti dhufne akkasin ture shakkiinattu kanaan dura sutuma jaalladhu deebise maal qofaa maa softaa maal intala ko maal taate yaaduma nagaadhaati jirtay jirra kunoon immoo kanan bu'adhee gala maal taate yaadaanoo duuteetta bu'adhe yeroo baatu yeroo galtuu nagaa qabda waan ta'eef mee karaarra sin dhaabu yaaduma naasa amma yoomitti qofaa softa amma gaafa duutuutti qofaa softa maali ati yoo guyyaama tokkoof tasgabbeessiti maal intala antas gabbooftuudha dirqama ta'e gaafa natti dhufu garuu homaa gochuu ofuma sammuu kee offina jeesin akka ollaan nan uffees naman beeka akka ani yoo of nuffeera kan ollaan innuu sin uffee sokka situ ballees waan hin argin ani namarran kaawwan cubbuun galeedha jaarsuun galeeraa galaa gara kee namarran kaawu cubbuun galeedha ofumaa barbaaddee laata namarran kaawwaa namaa maal manta waa bitana galeen jedhe jireenyi bitana galeen maali kuna namicha kana wajjin erga wal barre tur utuu waliin fuudhin immoo amma wal jaallannee jaalala jedhe olla naannessee ganna naannessaa bee amma immoo erga walitti dhufne kuna waggaa afur keessatti namni dhalan godhatu qilleensaan hin godhadhaa hidhala dhalli kan koo qilleensaan naa dhufaa innoo ati namaa naan hin jedhu ati bineensaan naan hin jedhu aannan deema malee an jireenyuma kana keessa jiraachuun barbaadu maali anamma yoomiitti machooftu dhaabbatanii hafuu wayya gadhee akkasitti heerumuurra silumayyuu carraan maal nama goona. Balagenya kuda joy. Nagapa ya kunemo. Agapa. Enjo. Debuze. Biyyootti gadi abbaa kee deebisu biyyootti gadi deebi. Ani siif maal keetiin jedhe natti man siif maal keetiin. Asiif maal keetii. Mali gai deebisee kooyi mali. Amma. Natti. Ini gai na kumadini. Sinjaaladha. Sinjaaladha. Nama beekatee na fuune. Si amayyuu sinjaaladha. Naatu sitti irra tere. Anarraa maal dhabdeen siin jedhe. Abe. Wayyo. Nama leessite. Badduudha duriyyuu. Abba yaa buta. Maaloo. Maal mantaa olaanoo natti dhufu. Maaloo kayi. Nakabi. Kayi. Maal mangoodha. Kayi mee kayi. Olaan nutti dhufu salphaadhe. Kayi jedhe. Maal? Manguwan erguun gaafa qaladheen. Tun dandee silanka. Olaan natti hin qorkisiisin. Deebisee ko. Lama kanatti gadi si'aa Deebi. Nawaamin. Nati bitee ila kagodo. Nakabadhu. Tole. Manguwan. Olaan natti ila. Nama kolfaana goote. Achiin nabe. Tinga. Amma an kanis siin jedhu ani dubartii miti siin jedhe anarraa maal dhabdeen jedhe maal dhabde narraa waanuma tokko nuun namne sii cabe ati anarraa dhabdee maaluma dhabdeetu kan biraa dabarfattee kasite biratti kana keessatti kas yaa dabarsu gadhee isa yaaddoo dubbatta ati machooftee isa dhuftu ati eeyotu machaa
Anatu machaa. Dhiira moo dubartiidha jettee Anatu machaa hin jedhe kuni. Obbiratti galagaltee na ilaaltee. Anatu machaa hin jedhe. Ani miiraan qabuun jedhe. Ani miiraan qabu. Isa Ani miiraan qabu. buufata fayyaa dhaqii gaafadhu. Amma immoo achuma isaa hunduma danda'e kan itti waggaa 4 guutuu utuun akka dhabdu akkama seenaa mana kana keessatuun dhaluu danda'u taa'u amma immoo jettee eewuta siin darbe jetta isee kan keetiitu ija dura si fiige nagaa hin jiraadhu kana booddee. Maali ollaan hin jiru. Isayyuu situyya moo utuu qotiyyoon hin ijjiin qaccee liyyite jedha Oromoon. Isayyuu situyya maalaan jette meerra deebi'aa Sammaa baasi. Sammaa isaa booda barbaadde luwaa baasi malee rakkoon qabu. Isa ammaa baasi. Isa ammaas hin baasu ofii bakkootiin siiba. Utuu waa'ee kana hin saaxilin immoo hin ba'u gibbii kana. Maaloo naa dirmadha. Anoo himee masokka. Hunduma saaga. Hunduma saara dhodhoosee man biraa deema. Baali ijoollee. Maaloo. Ilaabee. Dhiisi. Eesuba. Maali isaa gogaan taateen jedhee inni taasitti kunoo marmaramtee teessu maali? Baali ijoollee sin guddisee ulfina dhabee sin biratti maali akka Akkaan bideesuba. Rakkoo mana jedhameetu mana kana keessa jira. Ani deegaan. Rakkoo mana jedhamee Rakkinni mataa kee yaabu dhaabbiitti namatti naasayin rakkata. Rakkina kana nuufuraasuma. Teessoo wayii seedhaallee fidaa fi baali ijoollee koo maali isin biyya kana keessa. Ija maaliitu teessoo na arga jetta. Mee taa'i. Teessoo fidadhaa taa'aa. Baali gurbaadhaan maali na sitti jissee lafa si kaa'ee jira. Maali ganamaa galgala namoof dhaggeeffatu. Akka ijoollee daa'imaa itti ol qabdee na reebdi kaa. Eessuma akkas miti. Yeroo hundumaa. Bareebdi. Ayi. Baali immoo maayii. Akka jedhe isa iyyuu miti kan reebichaa caafu. Rakkoo qabu hundi na danda'a isa tokko naaf isheen garuu na dudduuba nama amma. Qabi afaan kee. Afaan kee qabi. Kanaaf ijiti. Darabee naasa'a rakkoo keessa. Dhugaa jiru dhoksuudhaaf ijiti. Amma asitti lafaan na dhooftee tokko na biraan dabarfatte. Baay'inni inni lafaan na dhoofte waan qabaa ooltanii sagalee. Qaban dhufu akka nama na qabuutti lafaan na dhoofte ani islaama kolleen qabu lafaan na dhoofte waanuma amma na ga'u tokko dabukkee lafa dhiitaa darbe. Baay'in dhagaa sirguttee ilma kuu. Maali dhagaa baay'itu dhaga baaleessa. Eessuma akkas miti. Dhagaadhaan isin rukunne kan dhagaadhaan isa rukututti naaf faradu malee. Ergaa walitti dhufne yeroo hundumaa yeroo ani dubbadhu namni rakkina koo na hawwachuu hin dandeenyu. Tolee. Amma ganama na argiteetti gaafa nakka maraatu qophaa mana kana keessaa geeraru na argite na bira dabarte kunoo. Isheen kunoo ragaa gootu. Waan hin ta'u wallaale. Waa'ee keenatti baa oolti. Manaa nagaan qabu. Anaa nyaatu. Yoo dhufe nagaa naan kennu. Eessumarra ilmaan isinitti dubbadha salxumura. Namichi kun erga wal fuudhee waggaa lama booda dhala godhatta. Dhiisii karooraan itti deemnaa jedhe tole jedheenis waggaa lama kana keessatti immoo jaalalicha dhume jedhee ani hin beeku. Guyyaa tokko ati kun dhiira moo dubartiidha jedhee galagalee biratti na ilaalee hin beeku. Of biratti nan ilaalle. Baali ganda wayii deematti. Ganda wayii. Inni gubbaa sana dhaqu dhagaa dhugu malee araqee qofa dhuguun dhaqu. Waanuma hunda waan fedhii isaatii achi argatee galeetu anarra mududda galagalfatee rafa. Baali abbaan isaa baali caafuu waan akkasii. Anaa gubatte isheenoo. Dhugaadha. Eesoo. Inni soo asii namni didichaa yaa'ee sokkee kana kana yaa'an jedha. Alatti dubartoota nadheen inni alatti walirraan korsiisutu ija dura yaa'e malee an erga isa argee dhiiruma surree uffatu. Irma uffatee deemu iji koo nagarra iji koo ajaamu. Iji koo ajaamu soban. Baay'ee abaan kee ajaamu. Anumatu dubartii fi dhiiraa addaan baafachuu dadhabee akka ilaala. Afachaa ijoollee. Maali jaarsa lafa kaa'anii akkas ta'ure ijoollee koo maali? Maali mee tasgabbaa? Akka jaarsa kaa'anii akkas hin taane beeku. Atis dhiisi. Mee atis hin ariifatiniiti suuta dubbadhu. Hin ariifadhu. Ani naa dhageessanitti biteessu. Hattan jedhee yaade eessatti mootummaa taa'ii gad. Akka gootan taa'ii jedhe. Ees. Nuuf kolcha. Taa'ii siin jedhe maaloo si kolchaa biyya akka rakkoon qabu ani harka kootiin ofitti fidee harka kootiin ofirraa gaggeessa malee waan kanaa wajjin. Jaarsa warra kaa'anii na gaggeessaa. Miilan isin Cufaasitu
ilaame amma Maali jaarsa mana kaanii? Ulfina keessan malee mana dhabne. Isini. Maali tuffatti? maasiyaana gubee amma dhaggeeffatu sitti hima atiisi mucaadhana maali ati fayyaa qabdu naan gootu akka gootu afachaabe kottu buufaa Kottu mee mari'anne. Sinanoo guduunfee lama kaadhe anoo qophaa'eera. gootu qo'afachuu dhaqiiti ishiidha wajjini manatti ani isaa wajjin haasa'uun qaba waasaa gorsimee ijoollee yoo Iji kee dhangala'u reeffa keetti na agarsiisu. Uy. Eebbam jaakon kuas. Ilaame akka gootu kottu way fasiin jedhi kottuu taate maali jedhi ani kottu mee yaa mucaadhana maayini inni kana otaadha maa dhaattee fixaa maali jedhi yaa fuuta jedhi taate yaa ilma koo yeroo ammaa kun yeroo maatiidha hojii walii galanii haadha warraa kabajanii haati warraa abbaa manaa kabajju malee ati bakkee keessa deemtee dhuftee gaggala gashitee galgalaa galama dubbii kaafta kun immoo yaa ilma koo gaarii miti isin jechuuf waan jedhe dhageesse Ani immoo yeessoo koo. Wanta isin loose tokkotu jira. tole Wanta keessa koo gubachaa jiru tokko. Anaagu anaqetti irratti suguba gaatarii immoo Araqee kan itti isaanitti obsa isatti obsa malee araqee ani suusiidhaaf isin dhugu isatti obsa. Achi dhaqee isatti obsee isatti irraanfadhee gala. Ani mee eegan fuudhee waggaadhaa jalqabee si'a lama sadii karaa muraa kaabeera. baay'inni hattuuta maaliitiin ni karaa dubbaa dhufe karaa dubbaa ba'u kun baay'in jedhan tokkotee maseenee baay'in jedhan Ani gaajuma koo guutuun arga deeman obsaa'e malee isheenis na shakkiiti. Ani immoo guutuu koo guutuu argeera. atis dhaggeeffatu waasitti hima amma isheen na bira hin jirtu malee atis hin deddeemta natti fakkaata dhaggeeffadhu waasitti hima namni mana godhate kun alatti yeroo dabarsuun hin barbaachisu haati manaa ofii gaaddisa ofiiti ilmoo walirraa qabdu inniti gaggaragate bara xiqiitee nuti haraqee nuti dhuftee haraqee nama kana shan godhee sitti mul'isa ati isuma isaanitu namatu yaa amana keessaa geetta isheen gara tokkoon kana haasofti maal jetta amma jaarsi malaan dhabu afachuu bishaan wayii si fidee qoy afachuu too dhageessee Haa ta'u. ila akka gootu jaarsi malaan dhabu biyyoora baasee nyaatu baari jidiyan amma afachuu Nan dhugaa. baar dhugdaa sirraa gala jedhii ta'ee amma asii baari Qabbanaa'e. siree bee fuulatti bishaan kana naqadhuuti ila beeti kadhu ila fuulatti naqadhuuti hiikadhuuti sirraa galaafan jedhe eeyyee naaliin jedhe ani biyyoodhaan wal mattanii wal gangashaa ooltaniin jedhe Ifaa beerii waan irra goote moo? dhiqadhu eeyyee tama dalatam Shaa dalaa'edha. saa sirraa jedhee fuuli afachuu gaafa goonu amma achi baaneetu gurbaa namni lafa gaaddisa akka gootu Nagangashiite lafarra. situ of kuffise malee isheen si kuffifne tira dhuutii ka'i naa wajjin waan asitti muun qaba Yee? waan asitti muun qaba siin jedhi ani ila dhageesse mala wayinii kotati ben kottu ilma koo Ilaamee giiftii koo. Kanoo dhugaa dhala silee rootaa softu maaliifan si dheekkamee darbe. Gowwaan ta'in bara kana mana kee hin diigin giiftii koo. Ijoolleen seenaan agarta bakkee kana keessa leeshi kuluulu fakkaatutu abbaa manaa isa kan keetii minila jaarsa du'aa kana ona markatti qajeelu. Kanaafi abshaala ta'e. Gowwaan ta'in. Ati mee attamitti yeroo kana sa'itii kana mana kee diiguuf kaatati. Maali rakkoon kee? Maali giiftii koo? Maali ati gowwaadha? Attamitti erbee kana funaantee manaa baatati. Mana rakkattee dhaabbatte. Mana rakkattee ijaarratte akkamitti erbee kana fuutee calaata. Yoo bor tokko dhuftee itti galtee yoo tokko dhuftee bor mana kee iddoo kee afata kee irra dhuftee ciiftee tangoota. Ani oduu meeqa
bakkee kana keessaa dhageeraas silee yeroon ilaale qoraanittii kana baadhee dhufani oduu meeqana la kana dhagee dhufe Oduu kan maali? intala abbaa caalii isheen gubbana abbaa manaa kee kana la akka agadaatti kajeelti jedhan Ilaa kunoo kan hin jedhe yoomaaf intala baay'inaan jette kunooti kaa ani feestaalii koo fudha malee gaa ani hin jenne ani hin himne dhuguma laaban dhugaa kee jette ani gaa waan tokko gochuu hin danda'u utuu iji koo kun bishaan baatu utuu iji koo laalu immoo nama sin fidu mana kootti ilaa ani bareera alaa nama baree ani barraatti ammoo bareera dhugaa matee inni jedhe maalan godhamee kanaafiyyuu giftii ko gowwaan ta'iniiti erbii kee kan wal sassaabbadhuuti Aki mana kee keessa taa'e ituutu lubbuun jirtu namichi koyyoo fidatee dubartoota mana kana gashate hin aartooti sammuun sin darbu maal intala koo takkamatti akkas taatati mucaa laaltuudha atatti mitti umurii kee malee yoo dhuftee cabdee mana kana keessatti dhuftee yoo cabdee harka namicha kanaarratti ituu beettee usitu raakuta dhugaatii kanas shakkii kee faarii keetiin immoo namichi kun ammayyuu iddoon taanee dhaabachaa jira sittaan hima ati nama gaariidha jaarsa koo ati nama ba'eessa jaarsa koo si malee namni hin jiru jedhiiti meeggu abbaa manaa kee kana jaalalaan itti dhiyaadhuuti gorfaan itti dhiyaadhuuti akkan yoonni hin dhiisu ta'e anatu dhufee manicha keessaa harka qabee si baasa. Si galee dhugaa kee immaraattu ani utuu iji koo laalu kan dhuftee dubartiin mana galuu miti nan sobi malee utuu man dubartii mala akkasumattiin wandaa boofattee deemtu utuun isaa wajjin argin jedheen iyya nan maraadha maal isa malee dhiira beekaa maali anamma kanaaf akkuma sinnatti himtanitti boollatti gadi gala malee dubartii fidee hin galchu amma maal godhure Maali kottu taakoo amma mee kottu mee akka gootu innani galgalaa ganama galtii warra keen jeeqinsiin jedhuu fi rakkoon mana keessaa yoo tokko abidda ta'e tokko immoo bishaan ta'uu qaba yaa gurbaa naa waan ummati kun godhuun beektu galgalaa ganama namni wal mokkora amma erga yeroo darbe waa tokko gurra bunaanan isa dubbachuudhaaf deemaa sitti dhufe amma icciticha waa sa'uunatti dhiise iccitiin sun immoo iccitii jabaadha. Maal ture? Amma baali icciticha sittanii madheetanii lama maal seete gurbaa abbaa gammachiisin beektu ati. Isa beeka. Isa dhiiraa san. Baqqalaa. Baqqalaanii galgalaa ganama warra kee kana fuutuu barbaadadha. Baqqalaan kun isheenis kana. Kam. Baqqalaanii warra kee fuutuudhaan mataa baata. Mucaa abbaa gammachuu moo? Baarree. Baqqalaa moo? Kanaaf ilaagaa isheen isaa wajjin walii galteetu soobdee deemuu barbaaddi beektaati. Amma kanaaf iyyuu nan siin jedhe ati immoo morma kee yoo si kutan iyyuu warra kee hin deemtu jedhin mana keessaa gadi hin bahin. Gowwaadhaa ati maaliif warra kee gadi deemta? Ati tuuti lubbuudhaan jirtu namni si jalaa warra kee fuudhaa hin jedhi. Kanaaf nan deema. Ani bade. Kanaaf nan Ani bade. deema. Ani bade ka. Ani bade. Ilmoo abbaa gammachuu akkasii utuun jiru moo? Lubbuudhaan utuun jiru moo? Utuuti. Du'een nama malee ka. Du'een nama malee ka. Kanaaf siin jedhe. Ganama kana. Kanaaf kana yeroo hundumaa gaafa kataroonatti baay'iste jechuudha. Beellama kanaaf galgalaa beellamaani si qoorti ilaa yeroo hojii gaafa dhufu. Ati immoo waa sitti balageeffadhu dubartii yeroo tokko wanti siin haatu kolfaa ooltee gammadaa ooltee abbaan manaa wajjin taa'uu barbaadde waan ta'eef ati immoo dhugdee dhuftee galagaltee ciifta taanaan nama kan biraasi qalbii keessee yaada bee. Maali ani akkas miti hojiirra noolaa isa nuti galu immoo gaa dhaqee lama fudhadhaa gaafan galu immoo gaa hojiin sitti raayyate. Maarree gaa Lama sitti ta'e hojiin ilmoo. galgala si gaa tokko ta'u malee inumaani egaa akka garaa ta'uu dide gaa fakkaata. Amma kana Amma gara koo isa namni siin jedhu sana tole jedhiisi akka gootu manaan bayiini gaa dhageesse qodaa kee fuutee mana nan badan jedhii. Kanaafitu Nan deema kanaaf jetti biti. Akka gootu haasaan kee silaayyuu natti toleera. Amma isheeti jette kana atis ani guyyaa gus itti wanda biitii kana uffachaa oolte kanumaan dhattee dhiira bira rafin. Ilaan isheen jaartiin kun iyyuu galgala roonni dhufudha. Lijaamaa moo lijaamaa jedhan ishee hammada ishee bareedduu ishee haqqii ishee fadheetani jara wil godha. Ati immoo akka gootu isuma guyyaa ittiin qodaa miicaa ooltee ittiin mana xaragaa ooltee kana sana walitti fufunaantee ittiin dhadheen ciisiniiti babbareedii diddibadhu
isa seroonni ciisu daabbasi dhageessi jedhuuti akka ittoof jaallachiisu dhiira bara kana intala maal dulloomne hin jedhan isaan yoo isaan dulloomanii hin dulloomu sun maal beekta miti ati na wallaalte anu inuman raate inuman joonje amma erga ati natti himte utuma lubbuudhaan jiru nan jedhe immoo malee inuman jaalladha utuma lubbuudhaan jiru sirraa beekama akkati jaallatte utuu lubbuun jiru gaa nadheen dhufte haadha warraa isaa taate mana keessatti galti injiru tas hiriyaa qabaachuun immoo kana tole maal intala ko maal daabbasi la kanan darban isaanii asitti kuti biddeen caalaa isuma tutti tola bagabar Na daami amma mana tolde beek way deemuun kee ta'u dhageesse Amma dhugaa keessan jettani. bee kanaaf amma lasii malee tee Kottaa maaloo taa'ame noora maali? Maali adeema mee dhaqee warraa keessee sanas dubbisayyuu jedhee ture mee haa ta'u baasamu. wanta tijettu dideenbii taate hindi maal akkamitti didasinan gafa daabba sinaan jetteeti Maali? gatii siin kan darban Maali ijoollee? Hin jiru gaa. Utuun lubbuudhaan jiru hin jiru gaa. utu ani luka lamaan deeme Dhageera hunda isaayyuu. utu an biyya lafaa kanarra jiru hin jiru Asin jaalladha maali? Amuma kana ani immoo sin Qottee jibbe naa waan ta'e. Ilaabee. Qottee ati moo awwaalcha koo irratti marga biqilchite maal ta'e? maal sin jibbe Maali waan ta'e? sin jibbe Maalan si godhe? ani immoo maalan si godhe Ilaabee ijoollee isa kaanii gaa'e erga kana ta'e isa kaanii isinumtu mari'adha. Isa kaanii isin mari'adha. Usin galla. no yoom wallolle silumayyuu Silumayyuu wallolle. yoom wallolle Akkasii jettanii. Inaan baana malee. Sinayyuu maal inaan baana lalaati. Maali sinayyuu? garaa faanitu wallolle Ani moo? ani yoom si jibbe